Mashallah, hiika dhageyamte. Barnoota barsii dabartii keessatti, barnoota kutaa madura dabaree keessatti sagalee jaaffaa, sagalee hudhaati irraa dubbachaa turre. Sagalee hudhaatan keessatti, sagalee hudhaatan dubbachiiftuu sadii wal fakkaattu itti fayyadamu. Dubbachiiftuu sadii ta'u wal fakkaattu ta'u walitti aantee dhufte. Sagalee sanitti hudhaa fayyadamuu jennee ilaallee dabarsinee turre. Ammallee mallattoon hudhaatii fi hojii isii ilaallee jirra. Mallattoon hudhaa mallattootan akka taate ilaallee dabarsinee jira. Egaa yoo yaadattan ta'e yaadachiisuudhaaf qubee waan yeroo dabartee irra dubbadhee keessaa isiniif barreesseetiin naaf deebistanii walaykum salaam dhiyaadhaa namni amma dhuftan. Hayyee hudhaa sagalee qubee dubbachiiftuu sadii ta'u wal fakkaatu ta walitti aantee dhufte hudhaa godhuudhaaf mallattoo tanatti fayyadamne jennee ilaallee jirra. Akkaataa lamatti ilaallee. Sagalee dubbachiiftuu sadii wal fakkaatu kan dura gabaabbattee booda dheeratuu fi kan duratti dheerattee booda gabaabbattu. Mallattoon hudhaa kan oguu taatu kana jenne mee fakkeenyaan torbaan dabre kan keessaa dubbachiiftuu sadii wal fakkaatu. Dubbachiiftuu sadii ta'u wal fakkaattu finnee duratti dheeressinee booda gabaabsuudhaaf akkaataa sadii ilaallee jirra. Barreeffamni hasiriitii fi hadongoraa adda hubachuudhaaf qabxiin takka tanaa qabxiin lammaffaatiis itti aansinee ilaallaa. Oobu jiraa yoo fedhe koneekshinii shabakni isaanii ilaamalee ta'a yoo fedhe. Oobu jiraa. Oobu kan nama dhaama. Hayyee mallattoo gosa sadiin godhaa hansirriitii fi akkaataa itti dubbisnu akka yeroo dabarte irraa dubbanneetti naaf barreessitan namni hubatee yookaan namni galeef. Gosa tuqaa sadii dubbadheetiin jira. Dubbachiiftuu sadeen akka tokko jirti. Duratti dubbachiiftuu lama gooneeti boodatti dubbachiiftuu takka goone. Hayyee har'aa sirrii na himtan. Har'aa sirrii. Takka. Lama. Sadii. Egaa. Dubbachiiftuu lama boodaan mallattoo tanaa jira. Dubbachiiftuu takkaatu boodaan dhufe. Ammallee dubbachiiftuun taa'umsiif dubbachiiftuu akkuma tokko lakkoofsa lammaffaa irratti tuqaa fayyadamna. Lakkoofsa kanatti oduu fi wanti wal fakkaattiin jee mallattoon oduutii fi hudhaa wal fakkaattiin jee mee namni galeef namni. Isinii galee tokkoffaan maal ibsaa? Lammaffaan maal ibsaa? Sadaffaan maal ibsaa? Dura dura jechi hudhaa kan sirrii kami? Tokkoffaa moo lammaffaa moo sadaffaadha? Maashaallaa sanalii barii kaan Khalifaa Shaadalii maashaallaa. Jazaakumullaahu khayral jazaa. Abdulatiif Johar ayyee. Nuraddiin maashaallaa. Egaa barreeffama afaanii fi baruun dirqamaa waajibaa nama Oromoo ta'e hundarratti barreeffama kana baruu waajiba. Abdoo Zeeyyuu maashaallaa. Jamaalalii Makiyaa Seenaatii maashaallaa.
ayye na jabatan barato ne ya na jabate masha Allah ega kana boda yonin alayo kawan le dabdabbe jani na marifati barre sa jelle sirni barre sa jeti yada qatin akkanamtu sagale khaysa qatin akkanamtu qati udatana sagale khaysa jeche khaysatille khakan jabatu udafi irabulle nagya udafi jeche jabafi lafa ube dachati mashallah me namni sababa naibsu sababa naibsu fakenya hato kufa khun intaw jennin lamma falle intaw jennin sadafan firri yenne fudanne sadafan kun udada yenne fudanne hano gudu pisnu udade kha bikateisani anatu sin dubis hana kata ti dubistan akkam ka jennu na baristan hadura hana jene dubis allamamiti sagandi china sagandi ti bi china sagandi gol china sagandi yachun akka lama sadiyene sagandi yoguto akka china sagandi yene akka lama ogu yene akka lama sadiye chudaf china wala kasa safuran akka lama yene ti ro naye jene dubis bigade sani wedi sagale tani sin dubis aye toko fahana oddu jalanjirti malaton uda tifi malaton oddu wal fakati malaton uda ogu kube addeko dubdemnu gama mata gubbatin isan jiddu barresinu malaton oddu garajalatin barresinu uda fakati garajalatin tesi oddu udan gar gubbatin tesi aye tana akkam jenne dubbisna tana da akkam jenne dubbisna mena barresa lokosa takaffa aye oddu da tokofan lama fan tukada full stop ingrifa kajen afana marifati arat natib kajani san ayeme takofan odun uda rad dajeni ujinsi ujin kodu da mal ipsiti mal ipsiti me anka be tanke sa takanaima ujin kodu mal ipsiti akayro da barte iradu banetti mashallah waya da tanira malif برنوتو دبريرا ولياد تشيسنيتي برنوتو ما ام غودو ما خيسي جرا خودا تان خيسي جرا فورميسا اي قودون قودون مالي في وجينسي مالي في انتو جنين اكو ميسني غلتي ما شاء الله بري اكنلال بري جالتو شافي سريدا قدون سرنتو قالي غيستي وجي توربا قبدين جيه دبرسيتين جرا امو وجي توربين كيسا برريفا مدو بچيفتو خان غيستي مال ابسو برباد ديتي ايه سريدا لكوبساسني قد دي مال اما كا اينيو ناديب سيما ما شاء الله ما شاء الله تسنيم سريدا بكا في بوتي جزاكم الله خير الجزاء ما شاء الله وعليكم السلام فريا ما شاء الله جيتش دبا سودا سرتو قالي خيستي قودون تون وي توربا قدي يوربي جي غافا بكا سيرلوغا سينو داندورتي سيرلوغا سينو داندورتي سرتو قاتي اوغو قوبي سغلي في جيتشا بلساغاس نيبودا سنت قوالي لالا ان شاء الله وان خناو جولي ديو يچ ايغا تو قانتون وجي ساني توربين كيسا قودونتون وجي ساني توربين كيسا في بكابوتي في بكابوتي في وني بكابوتي في قانون مانتونو في وني جنون سيرا توقا قطي توربين كيسا تاكيتي كان غيزتي سالا دادات فينتون والقبسيستودا والقبسيستودا تامسي هما غيزتي وخا بريفا ما غيزت جيرو يو والفكاتي غوستو كوتي باينة قبات لما أول يوتي هلو فينتون واني فايدو واني تفايدو تامسا توكو بريفا ما ساتو
kubeh kaisati satu, hasowa kaisati tifaya demu. Usmail, ambaru, abalu, abalu jenye tuma biro kunna. Malif, milikatnya kabuka. Hello. Yo. Aye, gurugana man, vama sagantan dewar si jira, berno tanah jira ma. One gusta ka, buch anatau, mak anatau, zatar, wau ma fedenu, wau wal fakatu, fakenyaf, fakenyaf, abdi, abdallah, fi umar yonji, nama kaisa irani sujira, wal fakatu, jechul, wau wal fakatu, yoni, abdi, abdallah fi, amar yoni je, wal fakatu, nama garu, nama durati la mamari fide durati la mamari fide hawal fakatun fide yona kasgodi abdi fi adam fi qamaru fi brasil garu barefa makaisati wan gosa adda wan tin jecha wa wal fakatu jecha quben an sadin wal fakatu jecha qodu yu asrufte ma jeneti wan kana bakabusna barefa makaisati tuni sirna tuqati kaisati ammo sirna barru kaisati wanti tun tana bakubwa wanni ibsu a lama fi a takaje chunu khandajin ibsu jeni mashallah a hadru ana sitti a jenne uda gubban barresin yo hudan tun barre fa makaisen nu dura taate dogongore bi katana barresin tamsinni khannu qube lamada sagale der tu fi goda gababdu jenne nu bisnu a jenne nu bisnu akiti nu bisnu ala mafi ataka jechud tamsini nu dabars ala mafi ataka jechud jenni lalle dabarsini je ayi fi bakabuti odun fi wa bakabutu yecha wanti hun wal fakata adqone demna yechu wa wal fakatu hanafu huda jenni dubisnu a jenni dubisnu a jenni dubisnu ala mafi ataka jenni dubisnu ayi khalla mafa mi ammas khalla mafa gana namni yadatan tuqata ka tuqataka khan khutuqataka gana mayeti angof biti bisnu bilisuma ega serafi tilmamni addo boliyan kiya seri barefa ma difi tilmamni addo wali galle seri barefa ma tv tilmamni edda ega namni jel kabajirtan kuben du bachiftu to wal fakatu me ka jenni lalle jira ega obri sakiya kuben du bachiftu afanormo ka jettu kuben du bachiftu lama to wal fakatu wali ti anten duftu do gongora kuben du bachiftu lama wal fakatu sagale ertu no khanniti video amadura dabarsini kaisa lali uben no yakata anafu uni tilmama male seramit wan kanete ayeme yo tukan tagatade maljechu nu dabarsa tukan mashallah mashallah sir yakase mashallah barje baratonni kiya karmo cici mora mashallah ayin wana jabatani ba ega tukan takka wani bakabutu tukanta kawuni bakabutu tamsi as dura jirusan ume jira tamsa bira e gale jechu tamsi gaman tukata kiti duran jirusan tamsa timmato kode barsuti timmi waye khana dume jira timma waye bira e galla jechu ogo kanate sagalen yidutti afuro bafanu yidutti ogu tamsa himato ko ya khawanta ka tamsa to ko finne ogu afuro bafachun tuqa bodan jirtu sagandi takkafi cinarra sagandi takkafi cinarra amma sagandi lamati afuro bafan yechu takka lama takka lama sadi afur yuqao takka lama sadi afur shan ja akas yechu anafu a jir a afuro bafachun jiddu gapi qaba addedira takanarra a a a
kanafu hudan jam alamen dubisne jira dumte furo bafane talamada e galla jechu hasitemmo jini lale mashallah jazakum allah khair jaza arantana formula dalala e mashallah jechi barre famisen kubeni sato wonni fede hundinu tabate kume jechu garsis aye amma gari dabaru gari dabaru sera sala lara sera dubba chiftu wal fakkatu sadi akata la mel la jira dubba chiftu wal fakkatu sadi huda waji sagalin huda dubba chiftu wal fakkatu sadi ti faydamu tanduratti deratu formisi yoha formula ni tekeng akame kenya hala senin dalina an formula kaya isin kube dubba chiftu haftin yoha tantatin Ibisten jeti jada inshallah kopawa ni mari ni naga toy to gotu alakan ndisu aye sira ta kafa sagale uda tan dubba chiftu wal fakkatu sadi sadi dubba chiftu wal fakkatu sadi durate rate bodati gababat Dubati gababatu Durat irati bodati gababatu barifamni fi yahu yugututti mulachu bate ni mulata yeti yada gututti aye formin qatti a sagale uda tan dubba chiftu wal fakkatu sadi irrajaramtu tan duratti deratte bodatti gababattu ogu jannu ertun fi gababtu dubba chiftu ratti undoyne jenne durat deracho ogu jenne dubba chiftu lamato wal fakkatu litte anteru fuda bodatti gababachu ogu jenne dubba chiftu takata dabarte jitu wal fakkatu Uda bodan jitechu formulan dubba chiftu idau dubba chiftu idau uda idau dubba chiftu wendi tu wal fakkati jechu bakabuti wani xx dubba chiftu tun dubba chiftu idau huda idau dubba chiftu sagale huda ertu gababdu sagale huda ertu gababdu ayu smaila ni sho sagale ertu vi gababdu kamittita gababdu ertu kamitta kanaja aye Ertu gababdu formi sahana fakenya amadu da barsetin jira ni barresani sinis dubba chiftu saden wal fakkatu gabti aye idau dubba chiftu idau uda gabu patin idau ogu barresinu Hala kanan barisina ni mulata me barisa
Mashallah. Amma warra barreessitan. Sirri barreessitan moo sirriitti hin barreessineen isin laalaga. Seera amma nama hedduu kan seera ammaan tana dubbadde xaasu jiru jira. Qabxii sadeen amma oli dubbanne. Hudaan maali? Bakka bu'aan maali? Bakka bu'aan eegalta. Waaleekum salaam namni ma seentan. Ayyee. Barreeffama kana keessatti namni oguu barreessitan. Maashaallah tasniim sirriidha. Mahammad Jamaal sirrii miti. Mahammad Jamaal sirrii miti. Furdoosaa sirriidha. Seifuu kadiit sirrii miti. Sagaleen jeemalee jechan seenne. Bu'u baa maaftinayte jechan jenne. Sagalee qofa jenne. Sagaleen dubbachiiftuu sadii ol dabruun qabdu. Ii sirriidha hirkoon koo rabbi maashaallah. Suusuu ifraa sirriidha. Faamii maashaallah. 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 Furdoosaa sirriitti hin barreessine dongortee ammaan tana oguu barreessitu. Furdoosaa binti Kadir. Qayyib sirriidha. Fatima Ali sa'aati re'ee dogongora. Seifuu Kadir sagalee jirra malee jechan jiru. Kanaafuu qaceelfama kanname jala deemuun qormaata tokko kan fidandee. Seifuu sirriidha. Kajeeltuu Nasriidiin dogongora. Sirna tuqaanii dogongora ayyee odaa sirriidha. Hordoftuu sirriidha akka seera qaceelfamaatti. Qeeroo sirriidha. Hassan Ali sirriidha. Maashaallah Abdulatiif Juwaar. Abdulatiif Juwaar. Tartiibaan sirri barreessitee garuu sirna tuqaa tuqaa sirriitti hin barreessine sirreeffadhu. Hordoosaa binti eenyu maaltu wal fakkaate? Hawwii Nuuruu. Dogongora dubbifamaa lamatti gootee dubbachiiftuu takka aante. Ammallee seera duraalaa dhaqase dubbifamaa lama walitti aanee jalqabarti hin dhufu. Fedhu wal fakkaataa fedhu adda addata. Ayyee tasniim sirrii hundee maashaallaa. Barreeffama seera sirna seera isaatuun eegarraa bar formulaa isaa. Dubbachiiftuu ida'uu wal fakkaatti tun bakka bu'aa. Dubbachiiftuu tunis dubbachiiftuu maali wal fakkaatti? Eegas booda hudhaan dhufte. Hudhaan akkamitti teessi? Hudhaan gubbaan teessi jennee dabarsinee jira. Tuqaan takka bakka buutu hudhaan qubee gama gubbaatiin teessi malee gama jalaatiin hin teessu dogongora. Haala kanaan barreessina ayyee. Egaa sirriidha Ibn Ahmad. Ibn Ahmad waan inni barreesse laala. Waan Ibn Ahmad barreesse laala maashaallah. Waan Ibn Ahmad barreesse laala. Barreeffama Ibn Ahmad kana dirqama ifii xiyyaafis barreesse isin garsiisuun qaba. Dhaamsa lachuu haala bareedaan kaa'ee. Sirri oduu godhe. Oduu barreessi. Ammaas oduu oduu laala qajeelotti. Fiije wanni barbaadan wanni sila adda beeku qabnu dirqama kan ayyee. Hudaa. Wal fakkaatti dhaamsi asitti wanti tun fi jechuudha. Xumura irratti fi finne. Maal garsiisti fiin tun? Fiin boodarra finnetu wanni garsiistu. Wanni ammaan tana jahu jirru kun hundi wal fakkaataati. Walitti akka wanni amma dura jalaan barreessine kan gubbaan barreessine osoo hin ta'in mallattoon. Hudhaa ta fakkaattu hin jalaan barreessin qooduudhaa fi jechuudha bakka bu'a.
fi silau ku beri sini. Beri kamu yo goni. A a fi, e fi, i fi, o fi, u. Jadi cura beri sini. Gabab sini kenyi. A a, odu e, odu i, odu hanafu. Wari jalawan kana barreisten dogungura sira barru heisati yoan kana barreisine dubadde injira saganta da barteisati dubadde rewu dubadde manafu wari gubban qoddu gotan mashallah sirida wari tuqa gotan dogungura ammas dubachiftun ajelfo maganati milakan wani himu jurasiti sagale huda tan dubachiftu walfakkatu sadi wari tante ruft Duran, derate, bodan, gababatu, jechun, akamaduran leti, dertu jechun, dubachiftun, kubien dubachiftu, lamata walfakatu, waliti anteorufti, fetu jitu jirti, fetu boda, dubifama bodan jirti, fetu dubifama jitu jirti, fetu dubifama duran jirti, dertu jechun, dubachiftu, lamata walfakatu, waliti anejir, jechun, amsisa. Gababatu jechun amas. Bifama dubachiftu tako. Mubasa ha dubachiftu akasa tin dabaratin jira yechu. Aye, ani, formula nisin rabar bat. Amma, abti ila mafarati, mashallah. Mashallah. Sirri, amma nabar isten sirriti, mashallah. Mashallah, ye, gafin isin gafadda. Osom barreifama hingone durati, ega, tamalali. A, tayannutun, a, tayannutun. Akiti dubbisnu. A, tayannutana. Ogu dubbisnu. Tamsasi ogu dubbisnu. Sagale hula, tan dubbachiftu sadi, walfakkatu rajaramtu. Tan durat derate, bodak gababatu. Irrandibia. Kubena mantan isi mimbar istankun. Sagale namma isi nudar ambar istankun. Tamsisi siri nortufa. Sagale huda. Tandubachiftu sadi. Tawalfakatu rajaramtu. Tanduratti derate. Bodak gababattu. Irrandi bian mastak. Ujidaretin isi nikhan nudem. Randebia wanin akata niti dubbisuna lala tanen shanenu akiti dubbisnu tana yofudanne sagale huda sagalen kube sadi ol kutun qabudene takaran yaramti lamaran yaramti sadira yaramti sadi ol dabran sagale miti tam sibira qabisan gafa bakasi jinina sagale huda tan dubbachiftu wal fakkatu sadira yaram duratte rate Budak gabab tu jangan. Segala uda, tandu bercif tu sedih. Walfakat tu raja ram tu. Tandurat erate budak gabab tu. Ikni sah kabirati. Segala uda tandu bercif tu lama. Tu walfakat tu duranjir tu. Ammal le tu bercif tu tak kata. Hoba hara budatin tu bercif tu dura dabar tiu jualfakat tu ya cuf. Hanafu. Akan jehanati. Isini rain berbada. Kubeh nabar resistan. Ani formula di kubeh uji berresistan. Formula le berresistan mau kubeh nabar resistan. Aye. Segala huda. Tan kubeh walfakat tu sedir raja ram tu. Segala huda. Jecha miti. Segalain kubeh sedi ol hinda bertu dubachif tu kofarat yefane dubifama kaisa makina. Segala huda. Tan dubachif tu sedi walfakat tu raja ram tu. Tandura gababate budat eratu. Iran debia. Ni barresan. Tarasa dinja. Kalbinan roduftani. Aye. Sagale huda. Tan. Dubachiftu walfakatu sadirra. Jaramtu. Durati. Gababate budat eratu. Na barresan. Sagale bijaccha danabasa wari jaccha bareesitan inqebalu sagale qofan jojira sagaleen qubee sadi ol debrun qabdu amma sagaleen rajaru dubbachiftu wal fakkatu sadi rajarra duragababate boda deeratti
Uda gabdi barreessa. Dura gabaabati booda dheeratti. Sagaleen jee dubbachiiftu sadiin jee dubbachiiftu sadiin jee. Dubbachiiftu wal fakkaatu sadiin jee. Dubbifamaa itti dabarte sagalee bira kuttee jecha seenti. Jecha jirutti hin jiru. Sagaleen jiru jira. Maashaallaa. Abdii Khadiir. Sirri. Sagalee hudhaatan dubbachiiftuu sadii wal fakkaattu irraa ijaaramtu. Waaleekum salaam warreen maduuf dandeenya. Sagalee hudhaatan dubbachiiftuu sadii wal fakkaattu irraa ijaaramtu dura gabaabbattee booda dheeratu. Sabboontu Harar. Dogongora. Abdii Sirri barreessee Faamii Dogongora. Sagaleen jiru jira. Waaleekum salaam. Maashaallaa. Tiyyaa sirriidha. Bareeddu sirriidha. Yaasmiin sirriidha. Abdul Jaliil sirriidha. Ibraahim sirriidha. Tasniim sirriidha. Feenaati dubbifamaa sadii walii fideeti. Seera biyya biraa fideewu maggan si gaafachuu qabnaati. Maashaallaa maashaallaa. Profeesar sirriidha. Faatim sirriidha. Seefuu Tasniim maashaallaa. Maashaallaa. Ibnu Ahmad ammallee kumaree fi dhukkee irraa kaase maashaallaa. Arabee maashaallaa maashaallaa. Bishaan hookkana laal. Oziil Dogongora. Hussein Dogongora. Aadam sirriidha. Abdullah Ajii. Hudhaan biraan jirtu. Hudhaa barbaanna. Dubbachiiftuu sadee walii taatee dhufte. Hudhaan mee. Rabbuma sirri. Ibraahim sirri. Anaafiisihi Dogongora. Maashaallaa maashaallaa. Ayyee. Boonsa Oromiyaa. Eeroo. Yaasmiin. Abdul. Maashaallaa. Ayyub Dogongora. Taibaa ammallee Dogongora qajeelfamni sagalee hudhaatan dubbachii sirriidha. Ibraahim Ahmed Qeeroo Firdoos ayyee. Waniin hin jee kuni sagalee hudhaa tan dubbachiiftu sadii wal fakkaattu irraa ijaaramtu tan dura dheerattee booda gabaabbattu tun. Taniin barreessaa isin hin jee sagalee hudhaa tan dubbachiiftu sadii wal fakkaattu irraa ijaaramtu. Dura gabaabbattee booda dheeretu. Hedduu namaa barreessee maashaallaa. Dura gabaabbattee oguu jennu dubbachiiftuun hudhaan duraan lammaffaa fi sadaffaa hedduu jirtu. Amma takkaffaa fi lammaffaa hedduu eenyu? Sadiimi as finna. Sagalee hudhaatan dubbachiiftuu sadii wal fakkaattu irraa ijaaramtu dura gabaabbattee booda dheeretu jechuun dubbachiiftuun takka duraan jirti hudhaa duraan. Hudhaa boodaan dubbachiiftu lamaatu jira jechuudha. Maashaallaa isinii galee jeeti yaada. Warri jecha barreessitan re'ee maaree barreessan Dogongora. Jecha hin jenneen sagalee hin jiru jira. Re'een sirriidha. Jecha malee sagalee miti. Sagalee ol dabree jira. Sagalee yoo jenne qubee sadii ol dabruun qabu. Haala kanaan keenya maashaallaa. Yoo kun hiifatee. Sagalee hudhaa tan dubbachiiftuu garagaraati ilaalla amma. Sagalee hudhaa tan dubbachiiftuu garagaraa ilaalla. Kun ifaansaa isinii galee jira. Yoo isinii galee jiraate sagalee hudhaa tan dubbachiiftuu garagaraarraa dubbachiiftuu waliin fakkaanneerraa ijaaramtu ilaalla. Yoo isinii galee jiraate lakkoofsa takka barreessaa Abdul Kariim Dogongora tuqaa takka gootee sirrii miti. Tuqaa takka jechuun. Jechuun fakkeenyaaf mee dhaamsa kana alaallu. Isinii gala jeetiin bira kutaa garuu qubee amma laallee kana. Kan amma laallee kana. Maali walaajiin si yaamsisaa irratti baddee.
والله ولا يجي سيام سيام الزبير الربيت هي هاي مال أراني كم من الله رام فتيه ريمون ترى ستيني ما جيه أركو يا رومي جرو جمتا جيه تسيم جيه بكا ولا يجي سيام سار وي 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 ترى سودي يا يعني ترى سانتيني يكتير إسكيس Ika gaba. Sagalena mantana barresi kagarton kun. Ika gaba. Ah, jenna. Majechu dabars. Asi khana hadurallale. Ah, jenni. Hajala. Khana. Hana, ajen, damsa kabakunis, hajala kun, ajen, ikansa lekki je chogan, sirimit, damsa kabak, sagalin, ika kabachu damon malanji, anafu asiti damsi kanu, ajen, sirimit lekki je chogan, hagupa kun, Dalam sisa akadan tidur bisnu, fit dalam sisa tuan berat. Akad tidur bisnu. Jenis tidur bis. Makanya, nampi toko mada kabda eju jiltat. Mada kabda minara. Ina cerai kabar cuma la. Uve nampi toko baga mada teti sana kamu tikos itu. Jet. Sagale tanda kesis. Tikos itu jet. Tikos itu ke? Adi orang itu jalaci utar de jet. Kalau muda kan, mila ramadhan kau bawa tiup sih kerja tu, jatuh. Tiup ada turun kerja sih, jatuh. Tak kau berkomisan, tiup tu esir lah, abah tiup sih debi sih. Gapi jira ada furu bapa nak jira, kan aku, jatuh tu. Udah miti, dua chief tuh durasan, umur teh jirti ya, cuma si dura malif, cara tak kasih tu kami, jatuh jalan cici te, amas debi esok kau bangkam ni, tiup ada abah tiup kerja sih kerja tak kasih ni, jatuh. Anafu gapi jidujira. Afura jidujira anafu gudu pisnu. Sagale huda reti. Dura gababdu bode ertu tayennu. Huda gubba randu famale. Tukanta kanduftu. Odu lenin duftu. Odu ya rufte yo. Mal damse nu debarsu. Odu ya rufte. Damse debarsu. Ata kafi alam. Jechuda nu debarsa. Aye ifa. Raki, si visi kanuar, walaji am tan, mungkin masih indah. Rabu tu kami udah umpama, bukan tanim. Tam, jalan betul. Rabu tu hari skup tu, bukan kare. Rabu tu asing jam, baca video kau tu. Obat ini sekarang, sebab kat. Ayeh segala, amma tanah rawat tu juga kat. Tapi begitu tu tak ada kerja mak tiba tiba tu face cina tahu bawa bete, ama sedih. Segala ura tandu bercif tu gara-gara raja ram tu. Sagale udah tan dua chief tu gara-gara raja ram tu. Dua chief tu gara-gara tan, na? Dua chief tu syangkabna. Dua chief tu gara-gara raja ram tu. Kau jenne akata adada kon. Dua chief tu gara-gara tan segala udah rafai dengu akata lemal lal. Akata sedih tilal lalu dendinya. Ammaf saderka amma segala rejuruti. Saderka segala rejuruti. Akata lemal lal. Akatan tokofa sagale dubachiftu garagara lamar rajaram jaram sagale dubachiftu garagara lamar rajaram tu halamfa
sagale dubbachiiftuu garagaraa sadiirraa ijaaramtu. Laala. Dubbachiiftuu garagaraa lama yoo walitti aantee dhufte barreeffama keessatti akkitti fayyadannu laalla. Dubbachiiftuun garagaraa sadii yoo walitti aantee dhuftees akkaataa itti fayyadannu laalla. Ifa dhaamsi kun ifa. Warri barreeffachuu beektan ni beektaniiru seera baruu jirtani. Ammaan wanni hin barsiisu qilleensa kanarra bee seera qubee seera barruu qubee afaan Oromootiin barsiisu jira. Kanaafuu barreeffama yeroodhaaf akkuma isinii galu caccabsadhaa barreeffadhaati oguu sagalee tanfinne booda jecha oguu seennu qacellootti sirreetti barreeffama keessaa laalaatiin deema. Maal? Maaltu qirjaa? Ammati? Ayyee haa tokkoffaan laalla. Haa tokkoffaan laalla. Kanuma jalatti tuqaa maal gootani beekte? Ayyee sagalee hudhaa tan dubbachiiftuu garagaraa lama irraa ijaaramu. Egaa jalqaba irratti reefuun tan oogu dhiira taatu dhalaa taatu hin beekne. Dubbachiiftuun afaan Oromoo lama walitti aantee ta'u wal fakkaattu lama walitti aantee dhufuu hin dandeessu jettee barreesse yookaan dhiira ta'uu dhalaa ta'uu hin beekne. Silaa akka yaada isaa yookaan akka yaada isiitti qabxii tana barreessuu fedhan na fakkaata. Barreeffama qubee afaan Oromoo keessatti dubbachiiftuun wal hin fakkaanne kan gosa gosaa lama walitti aantee hin dhuftu dhoorkaadha. Dhoorkaadha. Irra deebi'eetiin himu. Dubbachiiftuun garagaraati shaneenu walitti aantee akkana dhufuu hin dandeessu. Sirna tuqaalee yoo itti fayyadamne qofa walitti aansinee barreessuu dandeenya. Sirna tuqaalee keessaa qabxiin sadeen amma oliin laallees godhaa itti fayyadamaa deemna. Dubbachiiftuun shanii gosa gosa. Sadiis tahee sagaleen keessatti sagaleen qubee sadii ol kutuun qabdu hin jenne. Dubbachiiftuun lamaas tahee sadii akkana walitti aantee dhufuu hin dandeessu. Dubbachiiftuun wal fakkaattu lama walitti aantee ni dhufti. Sagalee keessatti walitti aantee dhufti. Qoonnisi sagalee dheertu jala ramanne. Amma immoo dubbachiiftuun qubee afaan Oromoo shaneen keessaa lama ta'u waliin fakkaanne walitti aantee dhuftu. Sababni hafuura bikka takka baasuu hin dandeenye. Yookaan sagalee isaanii bakka takka baasuu hin dandeenye. Ulaagaa isaanii affeensanii madaalaa deemu. Sagalee qubeen takka sagalee qabaachuuf takka dubbifamuu dubbachiiftuu ta'uudhaaf ulaagaa afur qabna jennee ilkeen banamuu qabdi harmii bakka irraa sosa'uu hin qabu hafuurri gad ba'uu hin qabu jenne hayyee qubee dubbachiiftuu nama oguu dubbisnu waliin dheertuuf kanatti irra utaaleef kanaa wajjin fakkeenya godhe jettee irra godhe hayyee yoo jenne sirriitti ni dheereessine malee akkana walitti dhaabnee dubbanne yookaan ni dheereessine malee waan biraa jidduun jiru. Hudhaan bakkitti fayyadamnu jira. San dhaamsa biraa keessa ilaalla. Kana akkanumattu uumamaan jennee walitti aansinee dubbisu haa ilaallu. Walitti aansaa dubbisa osoo kokkeen teessan hin hudhamne. Osoo kokkeen hin hudhamne akkanuma dubbisuu yaalame akka jennu sanitti dheera isaa ilaala fi eegan. Ni jijjiiramu. Kokkeen teenya walitti akkanatti sur jettee deebitii yaala gootaa dubbatu. Akkasuma keessaa itti nama dhugaa fadhaani ilaalamee jaa shaakala isin shaakala. Asiga nama jala.
alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh mali aguna misi idris na majela ankastu na majela goreta koi dimo to machu jirta dur korke dan ta kase kubba dan korke ramadani ki jera madu diman na majela goreta na majela khutu san magalana da dimal gotare singa wadda boda amati barakanati nu yusisu jiro eni bisu jiro eni tubisa bo anas abo ko sirayin basa na kare jeta aye me la sagale kokke tenya madala ilalla a yo jenne kokke tenya banajirti sagale baha ilke ni sosotu ilke wan brantu itu amalle a guzejen ini tenya sakaji tuitis a aye e gujenus khoba khoba kize amnu sera afen gutetegi i gujenus o gujenus u o gujenus aye afi etana walitti ansine yodu bisne a e ala dasab a e tam sabira debersa a e ikken aramni kenya o ma di garu rabba ma barno to sidor kenni kun ayya koma tisa raide demne ko mat barno to ma sidor kenni ya o baba na kan ma me ulera da na tidisi ma tu fo sura ra sunne ke yo aye a oguje ne if to wadda me qama qaysan afan qaysan if to wadda afan qaysan if to wadda ti maltu afan qaysan qaysa maltu sochi jijira ma fida lala a e i o o jijira ma wajira hanafu isan kana walitti ansire dubiswani dandeye echa ifi sanitif osonitin fene osonitin fene jijira mo wayo an fideni jecha esati kokere jijira mo an fideni jecha dam sasani khansila akana gizenu ti dubisnu a e jenne dubisu fenu san dam sasila haso khaisa kokere esati namabde bersinu barifa ma khaisati bakabu a uda tanaguna fi wan kana tahaje chunu khan uda a e I-O. Jijira mo wai jira hoku. Dam sakana ra. Kube dubachitu sakaletana ra. Sakaletani debaru. Kokken tenya wan. Jijira mo fiduyecha. Dam sasila aso an. A-E jenne dubanu. Barrefa ma kaisati. Dam sakhe akabar badde debarsu wan inden denyecha. Malato tifayedam tu jira. Malato tifayedam usan. Uda dejechula. Hanafu. Dubachiftun walin fakkane takka gosa gostina mayo walitte ante rufte osonuti hin ajajne sagale danogun afan kenyan dubbisnu wan damsa huda qabdu jecha barrefa ma kaisati wanti tunni hudamti jijira ma qabdu jechuudaf dubachiftu lamatan gosa golfinne damsa si da bersuudaf wanni gonu huda goneti dubachiftu bira budanke ifa ni mulata aye ega namne amma sentan tuqa sade ruma debe tinja akkanati dubachiftu gasagasa walitti ane jira jechu ibsa
ammo yonin udatana gubbanin barreisa je jalahanan barreisi jalahanan barreisi wanninni kanu a fi e fi i fi o fi u je chogana anafu deratu murarati dam safanatu ta barreifama kube barreifamati anafu a fi e fi i fi o fi u je chogana anafu hudan jalani kenyu gubban kenyu amalle kumare budu bani saniti tuqata kayo gone tuqata kayo gone amsinni dabarsu amsinni dabarsu kubelen shani shanenu am sagaragara qabani jechudo an yo makina tate en motor in cycle on chocolate kasi wodi di masani unammo ayara taw mala babur taw mala anafu am sagaragara dabarsani wani ajamu dubachif to sonte am sagirati adda amalle habura bafaneti am sagira khanasin am sagira chu khanajini ifa sheni amadu fe ikamuri sini diatibeta amagafa darsin jira khana dafi kama me namni sini ngalin gafada yaba qobatini rabafia digol da tasni ega me barresa yo sini gale jira te barresa me barresa sera khanan sera khanan uda dubifama dubachiftu lama tangosogosa uda tigodati dubachiftu lama tangosogosa am sabira mas wonini njewu fenu am sabira wonini njewu fenu sagalentun sagale uda gababdu jennan sagale uda gababdu yohao sangaba jecha gababa sagale jecha gababa leta gababa malmal gaba jecha sindi lalla leta fi mari afana dere fakkata sagale tun sagale uda tan